Shama harka fuunee dhaggeeffattootaa fi hordoftootaa qophii addaa keenyaa qophiin addaa keenyaa toora tooraan qophaa'ee qindaa'ee kan sin bira ga'u karaa istiidiyoo Waldaa Maraanaa Taajjisuus akka ta'e ni yaadatama. Maarree guyyaa har'aas immoo qophii addaa keenyaa kutaa 72ffaa haala kanaan qopheessinee qindeessinee isin biraan ga'aatii jirra. Dhaggeeffattootaaf hordoftoota qophii addaa keenyaa hordofaa isiniin jenna. Ammallee amma xumuraa kutaa kanaatti nu waliin ta'a isiniin jenna. Qophii addaa keenya kutaa 1ffaasaa 7 darbi isin biraan geenyee jirra. Guyyaa har'aas immoo kutaa 2ffaasaa qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Kutaa 1ffaasaa keessatti seenaa obboleettii keenyaa akka yaadattan kabajan isinin beeksisa. Egaa obboleettii keenyaa guyyaa har'aas illee waamicha keenya kabajjee istiidiyoo Waldaa Maraanaa Taajjisuus keessatti dhiyaattee harallee seenaa kee kana nuuf qoodu waan asitti dhiyaatteef maqaa dhaggeeffattootaa hordoftoota qophii addaa keenyaa guddaa si galateeffanna taankiyuu siin jenna. Asumaan malkaam mee ati gaa yeroo darbe keessatti seenaa kee akkuma nuuf qooddee ammallee itti fuftee isumarraa kaateeti kan dhaggeeffattootaa hordoftoota qophii addaa keenyaaf dhirtu isa gubbaatti meegaa ati gara maatii itti deebitee jirta isa keessatti dubartiin ati hojjettu baay'ee akkas rakkisaa jirtudha kan mul'atu jechuudha. Achi keessatti hangam turte mana sana keessaa? Egaa dhugaati keellee nyaata keellee akka isheen jibbitudha kan ati dubbattee. Ammam turte mana sana keessaa? Haala kamiitiin hanga mana sana keessaa ba'ututti haala itti deddeebi'aati turte? Ittuma fufii seenaa kee nuu qoodisiinsanna. Tole kaa ergani manatti deebi'ee yoo isheen naan taqaawwamuu hin dhiisne maaliif akkanani mana sanatti taa'ee ishee wajjin jiraadhu hin barbaaddu? Yaa ta'uyyuu malee abbaan ijoolleetii fi abbaan mana ishee immoo na barbaada. Maaliif na barbaada? Ijoollee lama qabu. Ijoollee lamaa suni baay'ee na jaalatu. Ergan mana sana dhaqee ijoollee isaatiif yaadee hin beeku. Nyaata turaa ofiin hojjeta ture. Ofiin waan hundumaa ijoollee dhaggoota ture. Ani immoo baay'een jaaladha daa'ima. Ijoollee bakka akkuma obboloota koo amma kana hin kabajne iddoo hin laadhu fi baay'een iddoo isaaniif laadha. Baay'een isaanii qaqqaba. Isheen immoo jirtu hojiidhaallee yoo dhufte hin rafti. Galgala yoo ga'e ijoolleen biyya Arabaa jiran hin beeku argiile yookaan shishaa fudhattee hiriyoota ishee bira deemti halkan garaa gatti galte. Ijoolleen maal nyaatu maal dhugu kaanitti namichi rakkisuu hin jettu. Sarraata nyaan hodhufe sarraata nyaa hin teechistu namichi baay'ee gubata ganama galgala ishee dhawwal jee qacaqu. Garuu erga mana sana gala ijoollee hundumaa namicha irraas ishee irraas ba'aan buuse. Maal nyaatu jeenu akkamitti rafuun jedhanii gooftanaa ulfaatu. Kanuma ta'ee namichi ijoollee isaa baay'ee na jaalatu erga mana hidhaa ji'a sadii achi ture sanitti ijoolleen amma isa caqacaqan amma fedduu malee dhanii isa rakkisaa turan. Amma mirree akka iddoo akka duraa iddoo duraatti hin argamne ijoollee isaatiif na'ee caaluma ijoollee isaatiif na'ee akkasuma qaamni kiyya guutummaa dirree waa sirrii hin turreef baay'een cicaccabee too jira baqa kukuttaa'ee mammadaa hin ture akkanattiinis akkamitti galtii kan jedhu nama sammuu xiqqoo naanneffate innirree xabaqaadhuma. Akkan qaama sanaas fayyee ijoollee isaatiif amma ta'e gargaaree fi boodarra immoo sarratanyaa hoo inni fidate ana gara biyyaa na galchuuf ture. Garuu akka seerri achi mana firdii sana itti ba'e inni gaafa abbaan akka hin duune jedhu gara biyyaa akka hin galu abbaan mucaa du'ee gara biyyaa akka hin galu itti mee deeme. Tikkeettiin ittiin kutadhee gara biyyaa galurree dooraara 200 lafa kaa'eetoo deeme. Namichi abbaa baay'ee nama gaariidha. Abbaa mucaa sana booda fuuluma kiyyaan allaallee ture onarraa garagaree deeme ture. Achiis immoo poolisoonni gara biyyaa galchi jedhaniin ishi jedhee namichi kiyya. Garuu kan hundumaa dhoksee namichi kiyya tikkeettis kutee naan galchine ani garuu galuun barbaada. Maaliif inni isin haala ajjeesti boruun ajjeesti na saqqaqa waan ta'eef ganama galgala yoo ta'e ganama maaltu dhufa halkan kana maaltu ta'an jedha. Baay'ee saqqaqa baay'ee sodaadha namichi manaa baay'ee ta'an bakka cinqinatti namme. Maaliif dhufteetu yoo na sillisite guddoodha dandeenya ofirraashii hin qabu kokottaa hin jira durarree mata ijabduun ture. Kanarraa kan ka'e akkanumatti nuti mateenyu uumaan jedhu hojii jalqabee ijoollee isaati sammuu duraatti iddootti deebi'u jalqabee inni mana hojii addaawaa nyaataa mama ol amma duraatti ol fuute hojii natti baayistii gargaddaa na dheeksiste amma duraa caala hojii natti baayisu qabu qafuura na kutu minaan immoo nanirree minaan nan nyaadha jedhe fudhadhe bakka dhufte kun hundisitti baay'ataa sarraata nyaan amma kana nyaachuun qabdu waan bareerarree iddoo bakka iddoo kee hundumaa natti jijjiirte waan hundumaa.
iddoodhaa kakaastee uffata turaannaa keenya tarree waan hundumarraa fudhatte. Kan koomoo kanaan biyyaa fi dhadheerfi akka hin uffanne isa qaata shaantaa tokko isheetti qolloofte fooqe keesse. Bijaamaan uffadhaa, bijaamaan uffadhee tanaan ijoollee wajjin sun gadi bahu bijaamaan uffadhaa. Baashuma tokko bakka irreen irratti ol kaafatte. Irree dhuma tarkasiin irratti ol kaafatte. Waan ani godhin goote jetti. Akkana naan jette jetti. Hiriyootatti na himatti. Abbaa manatti buuchee na himatti. Ciqiciqiidha waa'ee kiyyaaf galamaaf galgala. Kun hundumtuu dhuma ta'ee jiru. Gaafa tokko halkani. Baay'ee dadhabee ture gaafa sana. Guyyaa guutuu waqibeeti. Hunduu qulleessaa oole waan ta'eef. Dadhabee hirriba nuuf gadi gadi hundaa hirriba nuuf hin gatu garuu na sodaadha waan ta'eef waan eegaa danda'e. Hirribnis na qabu na saqqaqa hirribnis na qabu. Maaltu ta'a laata kanan jedhu nagalchuu didi namichi. Gaafa tokko halkani. Garaa qixxeedha halkan garaa qixxeedha silkii hin qabu silkii kiyya kanan biyyaa fi dhadheerfi warra inni jalaa cabsite si'aati hin qabu. Si'aati sun garuu si'aati halkan garaa qixxeedha namichi sun duura fee jira. Bakka mataa dhumarra na dhaabatti baay'ee natti ulfaate ture baay'ee mul'atan argaa jirus baay'ee mul'ata sururii ture gaafatan kan namatti hin tolle kan nama cannaqu kan nama afuursu baay'een dafqee jira. Oggaan ol jedhu mataa fuulara gadi yaafatte billaa harkatti qabatte laphee dhuma kiyyar sammuu kiyyar na dhaabatti baay'ee tokko niyyee olmu fudhadhee niyyee sana booda oggaan iyyuu namichi achi oggaa kaatee dhufu albee sana lafatti taatee maal jetti. Wannoo si duuba jira appilii wayiitis waan ta'e dhuunfi jira asitti murattee nyaachuudhaaf kaate laan si'aatii kana jetti ani garuu ishii talbee fudhatee dhufe albee lafatti haate si'aatii kana nyaatta maaliif hatta minaanoo ta'e fuuldura jira sumatu jechaa oola hin nyaattu halkan nyaatta jetti sillikkeen na qabdi maal gootaasii jedheen omaa hin beekaa mana ishii fuudhee kifiliitti galchee rafeeti naan jedhe keechan qollofaadhu qulfiittee naan godhe qulfii sanarraa na jalaa fudhatte. Akkanumatti bakka ana eegchi halkan irra fuun guyyaa hoonaan kee akkanumatti asakkaqa. Waaqayyo garuu gaariidha. Namni of eegee hin danda'u. Waaqayyo garuu nama eega. Inni tiksee gaariidha nama hin dagatu. Dhugaa isiniin jedhe yoon akka ati dubbadhu har'a keessa darbe. Har'a ifa argee. Har'a boqonnaa argee. Har'a lafa nagaan jiruun jiraan akka ati dubbadha. Yeroo sanatti garuu naaf cinqii ture. Siqiqqee meemmaan ture. Hijji koo dandeenya amma laaluu dadhabu durasii. Natti dukkanaa guyyaa halkanatti hin jedhu imimmaan koo doolirraa hin citin qursiin koo imimmaan imisaan koo imimmaan nyaadhellee naaf sifaa'u namummaa eenyummaa gadiidha gaditti gadi abdii kutadhe ammanitti uumama koo jibbutti du'a jedha sana yeroo sana barbaade garuu argachuu hin dandeenye du'umti jedhamu sana yoo irratti faradame ugaa sana du'e wayya ture itti achiis baana hancaalutti seene. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u naannoo hundumaa keessatti nama gargaaru egaa ati immoo sa'otoon taane har'a nama jiraatee seenaasaa haasa'aatu isa si taasisee waaqayyo gooftaa maqaansa kan eebbifame kan kabajame haa ta'u dhaggeeffattootaaf hordoftoota qophii addaa keenyaa dhugumaan yesuus kiristoos fayyisaa lubbuusaa kan godhate rakkinni dhiphinni kamiyyuu yoo jiraate akka abdii qabu ijoolleen waaqayyoo jireenya boleettii keenya kanarraa akka hubatan abdiif amantii guddaatiin qaba. Amallee turtiin keessaan waliin haa ta'u isin hin jenna seenaa kee haasa'uudhaaf ittuma fufi isin jenna gamasumaan garaa keessummaa keenyattiin sin deebisa. Eeyyani kunumti hootuma ta'ee jiru ishiin immoo doktorii turte inni immoo xabaqaa ture. Baturuun kan jedhamu tokko hin jira biirutu keessa baturuun jedhama. Safarri isaa akeenya mana keemii ishii safarri nuti jiraannu immoo shikkaa jedhama. Yaa ta'uyyuu malee immoo deeme tanan torbe lama keessatti gizee sadii hin deeme gizee afur akkas deeme qulleessa. Keemikaalli kun baay'ee hin beektu ka ijoolleen biyya arabaa jiranii. Keemikaalli mana yaalatti baay'ee nama kukkutaa jechuudha. Maaliif fuufii harkatti godhachuu qabaatu yommuu qulleessanirree akkasuma kemmeemmii godhachuu qabaatu mataatirree kuyyaa kuffiyyaa godhachuu qabaatu. Karaa hedduudhaan akka qaama ofii irra bu'ee nama hin kukkunneef kana hundumayyoo na garuu fuufi sinaan kennitu kaawuyyaa sana sinaan hin kennitu kan mataallee harkuma koonaa hojjisiisti turte qoshaashas harkumaan an kaasa ture. Garuu Itoophiyaan odoon ta'een Araboonni hin jiru sarraatanyaan akkuma kiyyaa Afrikoonni hin jiru isaan hundumayyuu hin uffatu jechuudha. Ani garuu harka kiyyaan an hojjadha ture. Waan nama garramu isaa warra harkatti kaawwata sun harki isaanii baay'ee ciccitaadha.
miilli isaanirraa rifeensa irraa maaliif keemikaalli mana mamullaa keessarraa caama waan ta'eef mataarri namarraa hin fixa jechuudha. Inna harki namatirree hin ciccita. Kana hundumayyuu garuu ana fuufi harkatti naan kennitu mataattillee waanuma tokko harkuma kiyyaana hojjisiisti turte. Kaameraadhaan waan ta'eef na hordofti. Karaa hundumaaniyyuu eenyu wajjin akkan dhaabadhu irree milikkitaa naasa'anillee namatti malee namuma tokkottillee hojjedhe ilaalu. Kana hunduma ta'ee waaqayyoomuu maqaasaa yaa ulfaatu. Warri kimmiimi harkatti godhanii jiru sun harki isaanii harka namaatu hin fakkaatu. Kan koo garuu kan hunduma keessatti baay'ee qullaa waanuma tokko hin qabu. Yaa ta'uyyuu malee fuulli koo na gubatee ture. Yaa'u imimmaan hojiinis ta'ee gudaatii mana asanis ta'ee fuulli koo baay'ee na ciccite. Keessattuu iji jijalli baay'ee na dhudhudhoo'ee ture jechuudha. Baay'ee na dhudhoo'ee ture. Waaqayyoomuu maqaansaa yaa ulfaatu. Karaa hundumaan iyyuu qoricha tokko malee na yaale. Guddaadha Waaqayyo dhugaa hin jiru kan akka isaa bee. Namni nama akka namaatti namarratti farada, akka namaatti gadi nama raggata. Waaqayyo garuu iddoo ulfinaatti ol lama qaba. Maqaan isaa yaa ulfaatu baay'een galateeffadha Waaqayyo oolmaa guddaa naaf oole. Hamman dubbadhu dirasii hin danda'e hin ga'u jechuudha. Baay'ee na laafa baay'ee na raafama keessi kun. Isa haasa'uudhaaf hin jaaladhu haasa'uuti. Baay'ee waan itti na dhukkubuuf laphee koo jara na dhukkuba gizeen isa yaadadhu. Hittirree himadhu kana furmaata hin qabne. Hiyyadhurree kana barbaacha hin qabne. Otoon biyya sanatti du'ee reefumti keellu biyya gara biyya hin galu. Nan beeka kana. Waan immoo akka dhugaa ba'uuf akka guddummaaf oolma sana dubbadhuuf hin dhiirraan nagahe. Dhugaa teessoo kana naaf laate. Maqaan isaa yaa ulfaatu. Kunumti ta'ee otoo jiru Itoophiyaa wanta akka hidhamtee jirti, ciiftee jirti, harki ishees hidhamee jira, miilli ishees hidhamee jira. Maaliif bakka itti dhibamoonni ciisanis keessa seenee waan hin qulleessuuf isaan garuu kimmeemmi godhatu fuufi irratti gootan garuu kun hin deemne qoyyaashaa isaaniis jalaa kaasa. Kana hundumtuu dhimma jiru Itoophiyaa sun baay'ee hiiti turte. Maqaa abbaa hin waamti, maqaa haadhaa hin waamti. Hoggaa ishee waamtu kana marfee hin dhadhabsu hin jira kan dhadhabsu waraanu ture. Baay'ichiin gaaffii natti ta'a maaliif akka akkas godhan. Garuu haati sarraatanyaa sana alaqaan ishii niitii kiyya hojii yeroo hundaa dhufte buna hin dhugde. Waa'ee ishiis baay'ee dhumaan laaffatu. Garuu naaf hin galu gizee hunda gadi qabanii yookaan mana anaachi waan ofirraa na oofaniif. Micoo sana mataa ishii irraa haadanii Amaariffaan dubbatti. Ene ibdaa idellahun, ene ibdaa idellahun, wadaa garee as gabbuun, ebaak ishii amaamaa jetti. Hin waamtiniiti garuu humtumtini gaafa isheen akkasitti jirtu immoo Itoophiyaa kun yaa'u ana bichaadha Afrikaan hin jiru marfee waraanu. Qanii baay'ee bakkanitti qulleessu kifilii sana keessa fooxaa irratti tola'e kaameraa dhoksee micoottaa isa uuna yaala qanumaa uunatti dhufu garuu qanumaa uunatti dhufu qanumaa uunatti dhufu silkiin takka immoo waan biyyaa fidadhe tokko jalaa tabalaashee. Xiqqaa takka morkatti qabadhee lakkoofsa ishii irraa gaafa fudhadhu lakkoofsa sadiif gaafa bira ga'u. Arraffaan itti mutti gaafa ishiin jettu kaameraa dhaan argitee dhufte. Baay'ee tokko mormoo kiyya na qabdee girgiddaatti na sillisite. Ilaayyaan jette. Waa'ee micoo kana nama takkattanima jette. Namoota takkatan dubbadhe jette. Namicha kiyyatti galtee mistiriitti nan dubbadhe jette. Hiriyoota keettan dubbadhe jetteeni. Algaan kun kakkeen ta'anaan jette. Argaan kun kakkeen ta'a. Ishii kana caalaa situ bakka kana ciisa ishiin kaata deemti gaafata naan jette. Inni tortora namni asitti dhufee si gaafatu hin jiru. Maal siin jette naan jette dubbadhu naan jette. Marfee fiddee natti sakka'uudha mormatti na qabde. Dubbadhu duuna asitti naqee marfee kana maal siin jette naan jette. Omaanaan hin jenne haadha koo jette malee abbaa koo jette malee waanuma takka naan hin jenne dhugaa hin jedheen dhaqee kaameraa laalin jedheen yoona namanne ta'e garuu shaffanii jira kaameraa. Gaafa isaan mana dhiiste kana hundumayyuu ta'e misaa na qaxxaatee turte misaa otoo nan hin nyaatin achuma bulee gaafa sana ganaa bareetu deebi'eetoo galee deeme gara manaatti baay'ee gaaffii natti ta'e ture baay'ee maal akka ishii godhan irra hin beeku micoo sana ergasii Afrikaan sun dhuftee gaafa haati manaa kiyyammoo garaatti hafte jechuudha daa'imti. Gaafa tokko haati manaa kiyya garaatti ergaafi baay'ee hospitaala hin deemu biraa hin hafa jechuudha. Ishiin immoo deemee biiroo dhuunfaa seentee dhufti madaa'anii hin deemu qulleessuu manatti na hambisu.
kanarraa hin hubbaafadhe gaafa mucaan dhalatu manan hubbaafadhe mana hakiimi sanarraa. Achi deebi'ee nan ciccitu harki koo miilli koo. Inni nagaan qaba qoraashaa isaan hin arru jechuudha nan hafe manatti. Kanumti ta'ee oduma garaatti isheen baattee jirtu gaafa isheen deessu Afrikaa sun qoricha deebi'ee dhufte. Gaafa mana qulqullinaa nagashi gaafa isheen naan jettutti agarsiisu miilatti kufeeti namichoo sana gaafadde. Bilbila ishee irraa fuudhee jedheen bilbila koo narraa fudhatte. Bilbila ishee gaafa isheen dhiimuudhaan ani haa ergitu bilbila nama hin taane ta'ee maal akka isheen taate hin beeku. Kanumarraa kan ka'e bakka baay'ee tokko gizee hundumaa naas faraarraati. Billaadhaan jettu maankaa hin oolisti. Maankaa baay'ee gaarii kan obbo kee goote na waamte kottu maankaa kana kaasi. Achuma jalaa keessa kaayinaan jetti harki kiyya na gubdi. Baay'uma bakka maal asin hin jedhaa. Waanuma ani hin goone kana goote jetti waanuma ani hin goone kana. Daa'imaan duree daa'ima natti naqxee daa'imaan bishaan manatti gadi naqaa jettiini dhaqaa taphadhaa saaloniitti jettiini. Bishaan saaloniitti gadi naqanii mana mamullaa balleejjuu guyyaatti sagalee walawalaa. Gadi ba'u walatti mi'a manatti waxibeetii keessa ijoolleen biyya araba jiran hin beektu. Waxibeetii keessa kan jiru alatti gadi guuranii hin taphatu wajjitti akka barbaade tachamaa laqu. Isa sachii ol guuree dhiqeetti nan goggoogsee galcha. Bakka waanuma akkanumatti namsu mana keessaa baastu dhabde. Hu'uun jedhe bakka eessa nambaa waduman akkana jedhu. Gaafa tokko otoon hin beekin bilbilli wayii himuudhaan naa gale. Abboonashi jedhamti micoosuni. Himuudhaan gaafa naaf galu. Abboonashii fi buzee jedhamti buzee sanaan nagaa gaafadde. Gurubbii ani peentedha jennaan gurubbiin barbaaddaayi nu wajjiniin hin kadhattaanaan jette een hin jedheen maaloo nagalchi gurubbiin qilleessarrayyuu bade hin jiraa waldaan gaafa ishiin naan jette waldaa jechattan baay'inaan qilleessarraa silkiirra naan jette imurra ishi maaloo gaa jette na dabale baay'een gammade maalifan gammade bilbila gara biyyaatti maatii hin dubbisu kaardii namichi naa fideeti gaafa ishiin mana jireen na dawwachiise maagalii na dubbisiisa kunumti ta'ee otuma jiru. Baay'ee maatii kootis nama Itoophiyaa jedhamu sagalee dhaga'uudhuma baay'een hawwe. Bakka har'aan du'aa boru najjeefti. Har'a bulee boru bakka galgala kanan jedhu akkanatti namseen ganamaaf galgala natti taphatti. Namsuma tiyyatu natti taphata. Bakka abdii ofittiin abdiin qabu jechuudha. Waanuma takka dhugaa dubbachuudhaaf abdiin qabu yeroo sana. Galgala hootee bakka boru ganama du'ee kan argaman jedha. Garuu nama bulanuma fayyuman ta'a. Har'as bulee hawaa qeessee haa galatutti na eegdeen jedha. Kana ta'e gaafa buzeen waldaa re'obuut jedhama gurubbii himoo keessatti gaafa ishiin na dabaltu achi keessaa abboonashi jedhamti waldaa maranaattaa keessatti asii dabalaa kootti wasaappiirraan wajjin waaqeffadhu naan jette. Wasaappii hin qabu. Ani himoo saniyyuu isaantu naa xalafe. Bilbila hiitiratti naa xalafte gaafa bilbila naa bittan malee nan gala gaafa hin jedhu daa'ima deesse. Daa'ima sanaan guddisa waan ta'eef giddeeta bilbila naaf duukaa baatu. Yooma bilbila naaf fiddan ta'e hin hojjedhu nan gala baqa hu'uun jedhee namichi qabatte. Namichi immoo yoo biirootti na deebise turan gara biyya haa galtu waan jedhanii ni turaniif hin qaxxaama namichi kiyya. Amma hammaatti isaan irra jiraachuu kiyyatti. Maaliif turan akka hin galu ajajni bahee jira waan ta'eef. Inni immoo ijoollee isaa jaalatee waan na hambiseef. Itti qaxxaama jechuudha. Gaafan immoo si hu'u jedhan makaa fayyaa nama ta'ee sinaa deebi'ee dhufaniitti immoo sodaadha malee giddeetaa hoolaa mul'a gaafa baxan jedheeni. Kanarraa kan ka'e bilbila moofaanaa kennan. Imoo sana immoo bilbila isaaniitti wal qabsiisan. Bilbila ishiitirraa wal qabsiiste. Imoo ishiitirratti butatti kontaakti naa goote. Ani wasaabbii hin qabu. Garuu baay'ee natti tola waaqeffachuu. Waaqayyoo dhumaan hubate akka namatti Itoophiyaa immoo jeenu afaan. Ma tokko natti walitti taasisa ijoo biyyuma kana keessatti nama mayuu nan dubbisa jedhee hawwee hin beeku garuu ganamas galgalas kadhannaarree immoo gallakkisan waldaa imurratti ture baay'een ajaa'ibsiifadhe waaqayyoon galateeffadhe hamma ta'e naa ifaa dhufeen jedhe jilbi koolee na jabaataa dhufe hamma ta'e eenyummaan kun natti dhagahamaa dhufe achumaan miimin akkasaa jedhamti waan eeguuf tambaraaf jireenya ishee haa eebbisu obboleettii sana baay'een ishee jaaladha ishee kabaja. Wasaappii ishii cufteetu himuudhaan dawwaltee abbaa manaa ishiitti isoobdee abbaa manaa ishii maaloo wasaappiin koo na jalaa cufame himuu naafani lakkoofsa keenaa kenna jetteen anammoo himuurraa nattaasofsiisa miseejiidhaan nattaasaati isammoo sagaleedhaan haasofti miimmi naggasaa achumaan waaqayyo kooftan baraafi jireenya ishee eebbisu
foon naataate foon shii waan ofirraa murte natti dhaggante natti fakkaate gaafa sana kondite dhiyootuma jiru lafti natti dukkanaa'e bilbila shii iimuun irraa cufattiniitiin gaafa ijoollee gurubbii kanaas dhageessu gurubbii irratti gaafa laaltu bilbila shii keessatti narraa hundumaa cuccufte iimoo shii balleechiteet wasaabbii anaaf abbaa mana shiitti dawwalte anaaf barsiiste gaafa wasaabbii kanaa banana waldaa maraanaataa keessatti si dabalanaan jette tigoo bilbila tigoo naa kennite tigoo dhawallaa akkanaa nyaate tigistiin achumaan waldaa maraanaataa keessatti dabalame gaafa sana kaa gaafa waldaa maraanaa keessatti dabalamu sana ana baqaa akka nama du'aa ka'ee akka nama du'aa ka'ee biyyuma ofii keessa ga'ee baay'een boqodhe obboleewwan waldaa maraanaataa keessa jiran gaafanii nagaa isaanii kadhata sangalakkisan gaafan dhageeffadhu baay'ee bakka ganama galgala halkan guutuu sagalee galakkifamu hunduma isaa kan dhageeffadhu deddeebi dhageeffadhe nambo waaqayyoon nan galateeffadhu kun hundumtuu jiraa kan jedhu kan hundumaa hin beeku tureen akka kun hundumtuu jiru qilleessa irratti waldaan baay'ee waaqayyoon galateeffadhe kan hundumaa calqaba kan naaf taate garuu buzeen dhiimutti na dabalu isheeti. Mimmin naggasaa immoo waldaa maraanaatti na dabalu isheeti waaqayyoo gooftan maraaf jireenya isaanii haa eebbisu karaa isaaniitiin goree waldaa maraanaatti yesuus irratti dabalame gaafa waldaa maraanaatti yesuus irratti dabalamu isaan immoo wajjin waaqeffachuu calqabe nan dhaggeeffadha sagalee ittan eebbifama baay'een itti boqodha gaddaniitii siqiqiniitii galgalan du'aa ganaman du'aa sana. Dagachaan dhufe sirumayyuu haqachaan dhufe imimmaan galataa tanboo imimmaan dhugaa isiniin jedhe imimmaan ulfinaa tanboo miidhaminiitiin narratti gaggeessitu ammayyuttuma caalaa dhufe garuu immoo ni gaata ijoollee waldaa maraanaatti gaggeessan irratti gaafa dhageeffadhu hittuu jabaachaan dhufe hittuu jambaafachaa dhufe ishiin immoo cheechi namiitu yommuu kadhata kanaaf gorsa ijoollee jajjabina kan dhugaan laalu baay'een jabaadha. Baay'een jabaadha baay'ee tokko achumaan tigistittu naa dawwalee sagaleen kaa'ee fi baay'ee maalirra akkan jiru gaafa jireenya koo sagalee kaa'uuf isheen immoo tigisti dhattee koree jaarsoliitti sagalee kiyya kan ishee ergoote galgala tokkicha keessatti nama kudhanii gadi gama ta'anii beeku nama saddeet bi'aas nama. Akkuma kudhanii hin ta'u dhugaa dubbachuudhaaf ammas milikkinni naaf seena bakka amalas ni jedha ani nama du'ee boolla keessa jiru hunduu nana gate firree biyyi kiyya maatiin koo hundumtuu narraa fagaatanii hin galtuu naan jedhu badi nuu dawwalasii dooraa rabbineesii ergina gara biyyaa gadi badi achii badi kan naan jedhan malee. Haa itoobsaan waaqayyoon eegi kanaan jedhu nagar isaanis badi jedhu ani odoo nama mana kanaa ba'ee daqiiqaa tokko odoo hin tarkaafatin dhufanii na qabu oona qaban immoo na ajjeesu maaliif isaanis itti gaafatamu waan ta'eef anachi jiraachuu kiyyatte kanarraa kan keechattan badan jedhan maatidhaanis har'as ganamas hin dawwalu qatetaa guutanii dawwalaa turan hobboleewwan namoota naan dawwalin jiru biyya asiyaas kun badi macarrashaa ofiif barbaadde kan jedhan hundumtu bilbilanarraa cufatani. Hundumtu maasarii dhumatii jarri dubbisuu dhagaa kan dawwalu naan taradda'a naan kaasani bakka ofii barbaadde haduutu jedhu akkanani aareetoo baduu barbaadan isaan garuu badummoon akkan waan hin beeku fachuman dhaabbadhee obsee ayyeesuus gooftadha maqaansaa ulfaatu ni jabaadha kumni ta'ee oduu jiru galgala tokko sagalee baay'een naa gale hundumaa gaafa dhagaeeffadhu an akka burtukaan taaddasaa. Burtukaanii qazeeraa tigisti faanosee ayyaantu akkasuma immoo buletti koodassuu baay'eedha dhugaa waaqa maqaa isaanii karaa hin dhayne baay'eedha dhiifama warra maqaa isaanii hin dhayinirree baay'ee jajjabina guddaa kadhannaa guddaa naa godhan karaa ittiin jabaadhu karaa ittiin tarkaafadhu an akka guddisee baqa. Amma foonnatti oromaa dhufe hundu iyyuu maamitti kanan jedhu kadhanni isaan naa kadhatani ganamaaf galgala imimmaan isaan boo'an golli ormaa odoo isaan hin daangeessine
kanabaaf galgala sagalee ibimmaani sagalee jabinaa baqabdiin jira kan jedhu firrigeetoo si gal dabratti boqotta mana keenyatti galta dhugaasinin jedhe jabaadhudhaa jedhu kara hunduma keessatti baay'een isaanitti jabaadhe akka nama haadha ofitti batuttan sagalee isaanitti dhageeffa itti boo'a itti bature baay'een jajjabeessu gatii gurguddaa natti baasan waldaa maraattaa yesuus jechuun ana boolla keessa jiru boolla keessa akka na kaasanitti lakkaawwadha dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee karaa dhudhaan jaalala bara baraa kan jedhu waldaa hidhanii jalatti dhaakadhatu ganama galgala sagalee kadhanna sagalee jabinaa an imimmaan namarraa haqu imimmaan isaanii buusanii hojii ormaa odoo isaan hin dangeessinii foon ofii xoolloqsanii dhugaaf hafuura an imimmaan isaanii dhangalaasanii waa'ee koof boqonnaa dhabanii dhaaf kadhachaa turan waaqayyo gooftani anaa nama isin galateeffatu harka na godhe dura keessan na dhaabe gatii keessan gooftanaa kaffalu an waanan siniin jedhu hin qabu dhugaa waaqa jiraata baay'een sin jaaladha sin kabaja eebbifama abboloota koo gatii keessa waaqayyo irra argattu ana waasni gochuu danda'u baay'ee keessa sin dagadhee tureera sin dagadheeras gara olumaan keessatti yeroo hundumaana keessa hin banne luqqisiin isaan naa dubbisan irra keessa koo keessa jira hundee godhatte kan yeroo hundumaa ammarri kana ittiin jabaadhu daa eebbifamaa guddaa kadhata keessaniin dukkanni koo inni fe kadhata keessanii imimmaan koo hin haqame billaan narra dhaafatu narraa lafatti gadi hin jedhe dhugaa badiiseedhaaf ta'e ulfinaan namaase dhugaa ulfinaan hambee reeffatu gara biyyaa gala innu hin galu kan jedhame galataan ammoo ladhee arra dhiifama kaayi gooftan koo sidaa eebbisu eebbifamaasii jechuu jaaladha obboloota koo otoo kunatti yoo ta'ee jiru amma kaachii bahuun filadhe waggaa tokkoo fi ji'a saddeet guuteera birrinnaa kennamaa hin jiru natsaan hojjechaa jira kanaa kafalamu dhibbaaf shantama duraa dhibba shantama ture ishii dhanaa kennaa hin jiran maatii kootiis isaan namaa naan kennan akkasumatti hin hojjedhe badinaan jee dadhaban hunduu na irraa cufine hunduu narraa fagaate bilbilumarree naan kaasani kanamarraa kan kee mataa boqonnaan dhabe birri isaas si ergina eenyutti si ergina akkamittiin galchina gaafa jedhan namicha kee irratti gaafa isaan dawwalan kadhatanii birri irra si ergina gaafa jedhanii bilbila isaan irratti cufa ture lolaniinis ingiliffaan sittaasa'an arabiffaan nama arabiffaa sa'u ittaasofsiisan garuu inuma cufe namichi inuma cufe bilbila isaan jalaa hin kaasu macarrashaarra isaan irgubatan tammaararan boo'anii waanuma godhan nafan ittiin muru baay'ee dadhabani dhukkubsattee imaan koo hospitaala keessa ciistu dura sii geesse sababii kootiif jechu garoonis jaaladhee muti yookaan barbaadee miti dhugaadha barbaadee miti garuu mooqa diinni gaafa gara ulfinaatti ce'u kaan eebbifamuun dura mudhachuun dura qorumsumatu jira qorumsanaaf qophaa'e immoo baay'ee adda dhugaa yeroo tanaaf ifni dukkana ture waaqayyo alfaatu arga garuu nama galataadha taasise dhiifama har'a darbeera dhugaa darbeera andoota jedhamtu har'aanuma ani duune garuu jira baay'een hin amanu jiraachuu kootti baay'ee isaanii namanani gaafa oollaan irratti argainuma jirtaa jedhu ani jira diina kootu du'e malee ani jira dhugaa ani jira gooftan na jiraachise maqaansaa yaa ulfaatu otuma obboloonni kun jaalala bara baraa jedhanii achi jalatti waldaa sana koree sana jalatti naa kadhatan waaqayyo himmaa isaanii dhagee hiyya isaanii dhagee waaqayyo gatii isaanii gatii maatiin koo bo'u waaqayyo dhugaa koo na awwaale namni dhugaa koo awwaale dhugaa koo irra dhaabate dhugaa koo awwaalanii firdii sobaanatti jallisanii harkatu baay'ateen irratti tolu ka'e na ajjeesuudhaafis na qaluudhaafis
billaannaa qaame waaqayyo garuu gudduu naa godinarraa oolche. Maqaasaa yaa ulfaatu, dhugaa maqaasaa yaa ulfaatu. Gaafa nu'uu jedhetina niyya nan bada biroo sana naqa gaafan jedhu birrii yaa afu gara biyyaa galuun barbaadan jedheeni. Gara biyyaas immoo galuudhaaf giddeetaa sarraata nyaan biraa fidachuudhaaf biiroo itti himuu qabaata namichi. Kanarraa kan ka'e gara biyyaatti hin darbu gara Dubaayitti achi darban jedheeni. Garuu birri gimmaashi sii ka'e naan jedhee ture. Biyyaasi doolaara kuma takkarree sii fan kenna naan jedhee ture. Gaafa deemuudhaa kaatu sii kenna naan jedhe birri ishiin jedheeni. Tikkeetti guyyaa sadii naa kutani. Biyya Dubaayi kana keessa guyyaa sadeenuu hin gube namichi geessuu hin danda'u jedhe. Bakka deemu kiyya biraa hin barbaanne akka isaan asii namichichi naa kutu akka inni nuffee akka inni naa kutu dhiisan akkanuma isaan horataaf barbaade kanas gube. Ani immoo asii mimmaan koo gadda koo ilaalee micaan kassara hin jenne guyyaa achiinuma rabuuta inumaa achiin rabuuta. Waaqayyo baqqa karaa hundumaanuu. Gaafa naaf ka'u baay'een iyya gara waaqayyootti dhugaa maaloo yaa waaqayyo mana umtee man jedhu rasii ga'e ulfinaan mana baase sana booda baqqa o'oo jedheen gara biroo deema gaafa ni jedhuun ishinaan jedhe isa sadaffaa sanarratti marmaraa bichaa birri dhibbaa takkaa fi 25 maallaqa kaffale birri biyya beerutitti ishii nageessee shaanxarree koroonaa ture. Shaanxallee naaf hin binne shaanxaa moofaa tokko keessa bututtuu tiyyaachi keessa naa kaanii birrigee galgalan biirootti biiroodhaa fuudhee sii kennu kan tikkeetti keechisii fuudhu naan jedhee gaafa sana mana isaanuma biraa ba'ee gara biiroo isaa uggaadhaan luukiif iskirbiittoo natti kennee hoodhu asirratti barreessi maqaa obboleecha keetii anatas gara biyyaatti sii dabarsa asirratti barreessi naan jedhee birri anumaa hin qabu. Biyya Dubaayi kana mucaan kana fuudhu obboleettii kiyya obboleessa kiyya miti innis doolaara 200 narraa barbaada kan tikkeetti maalan ji'e nama namaatti deema isaanu baay'ee kassare viizaan gubachuudhaa ka'e gaafan jedhuun oo barbaadde viizaa kee kana dhiisitoo karaan biraati irra si erga birrii hin kaffaltuun yoo barbaadde immoo itti dhiisinaan jedhe gaafa micaatti dawwaleetti birrii homaana dhoowwate gaafan jedhuun. Dhiyeessi birrii naan jedhe waan isaa eebbisu waaqayyo akkaatti namaaf dubbata kennu nama hin beekne fira namaaf godha nan beeku obboleetti nama tokkotu na barsiise biyya Dubaayi kana keessa maatii qaba dhiyeessi birrii gatii kootti waaqayyo waas yaada naan jedhe otoo birrii isa isin argatin ganama kanan bu'e amma galgalaatti namni sekondii takkaaf reebimaan dhaabbata. Ani bu'uudhuma hin barbaadu garuu keessumti kunatti dhageenya mimmaan koo qaddu iji koo ammoo dhiitofti ilaalu dhadhabu dirasitti boolla dhannagee jitti naqate oduu olirree nasiisisin nabraada gara duukaa deemi kana hundumaa garuu mana sanaa bookootti baay'een gammade maalifi jiraa birree mooti jiraa dhitumaachi humnan baa jedhee yaadee hin beeku waaqayyo garuu gaafa guyyaa isaatti ulfinaan na baase maqaasaa yaa ulfaatu. Hinuman bahee boodas geenyan homaa waanuma takka gaaffii tokko malee nama darbee biyya Dubaa kana keessa ga'e waaqayyoonni kallattii hundumaatu nama gargaaru maqaasaa yaa ulfaatu ani kassaa dubbadhee fixu irruma irra matuma dubbadhe malee otoo calqaba hundee dhumaa kaasanii haasaanii calqabarra kan isa ajaa'iba. Inni kana hojjate immoo gooftan galataa bilisina guddaa argatu waldaa maaranaatti taayyesuus jedhu obboleewwan waldaa kana jalatti qaamanii jiran tajaajiltoota hojjettoota waldaa maaranaatti jaarsorii koree waaqayyo gatii keessanaa baasu sinaa eebbisu gatii qabdu dhugaadha gooftaa argaa akka lubbuu tokko du'aa kaafattanitti lakkaawwadhaa gatii lubbuu tokko. Gatii olmaa isin anaaf ooltanii gatii tokko qabdu isin gooftan baraaf jireenya keessanaa eebbisu. Ani dubbaddee fixu isin galateeffadhe isin jaaladhas jedhu akkamittiin akkasin ibsuun dhabe dhugaa jireenya koof dursaa naa taatanii qata keessaniin hin dursitanii
afaan boollichaaf kan keessan darbee waaqee hin cufe karaa hin darbitu jedhes waaqee karaa keessan godhee mana dabarse maqaan yesuus haa ulfaatu. Arraba keessan irra kadhatan keessan irra yaa obboloota koo du'aatu ka'a. Waaqee hojii gurguddaa hojjeta ammallee jabaadha. Ammallee hojii sun hojjechaa jirtan hojii gurguddaadha. Ammallee jabaadha. Gooftan koo si naa eebbisu. Ayyaanni abbaa koo si niif yaa baay'atu. Biyya Dubaayii galii ragina warra. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u isa seena namaatii jijjiiru maqaan gooftaa keenyaa kan eebbifameef kan kabajame haa ta'u ameen. Eebbifamee atillee maqaa Yesuus Kiristoositiin waaqayyo saala sana keessa si baase maqaansa kan eebbifameef kan kabajame haa ta'u. Malkaam mee ammas gaaffiin si gaafadha. Egaa achirraan gara duubaayitti akka imaltu tikkeettii keelli akkasii jala gugubaa turedha. Fedhii si imalchiisuu kan hin qabnedha maatiin sunis. Egaa isa keessattuu yeroo ati imaltu sana keessatti fakkeenyaa fi shaanxaa minaaminaa maallaqa keellee hojii ati hojjettee biraa qabdu yookaan uffatallee wantoota akkas akkasii si qileessanii tu mana gaadhumaa si geggeessanii dubartittiin gaafatachi baate qajeeltu haala akkamiitiin si geggeessitee siin jedha. Akkasumas immoo Dubaayii geessee Dubaayii keessatti akkamii egaa kanatti dhaqxu obboleessa yookaan obboleettii kee bira miti biyya ormaa nama eenyummaa maalummaa isaan beeknedha moo achii fira qabda moo akkamiidha achittoo achi geessee haala akkamiin hojii argatte akkuma galteen hojii galte moo haala akkamisiin jenna mee seenaa keetuma fufiitiin haasa'ii dhaggeeffattootaaf hordoftoota qophii addaa keenyaa hammallee nu waliin ta'a isiniin jenna. Ishee gaamasii koo gooftan koo baraaf jireenya kee haa eebbisu. Isaan yaa'u fedhii geemu koo hin qabanii ootuman isaan bira taa'etoo oggaa koo xumuree itti fufee taa'etoo sana booda gara biyyaa galee isaan jaallatu malee as darbuu kiyya hin jaallatani garuu ani darbuu kiyyan ba'uudhuma kiyyan barbaade anis immoo isaanis kaayyoon kiyyaan birrii mootii irrauma caalayyuu mana sanaa ba'uudha. Isaanis immoo birriin kiyya kan oggaa tokkoo fi kan ji'a saddeeti irraa hin qabu jechuu duraa 1500 naa assaabamaa ture. Ergasii kan oggaa tokkoon booda 200 naa godhan yaa ta'u iyyuu malee 1500 naa walitti assaabame 1200 fi dolaara 2000 fi 600 ta'a jechuudha. Isaan kana hundumayyuu naaf hin laanne maallaan jedhe yommuu bakka biiroo gara Dubaayitti imaltuun siif laadha naan jedhe isheen jedheenii koroona ture samoona sana immoo hin beektu ijoollee biyya beeritu keessa jiran hin beeku baay'ee isaanii hunduu manatti ol deebi'amee ture jechuudha. Innaa shaanxallee shaanxan biyyumaaf laddee dhufee fi shaanxaa isaanii ciccitaa tokko naa kennan hin qabane biyya keessa kan naa ka'anii waan nama garramu ba'uu hin danda'ama bituu hin danda'ama garuu birriidhuma sana baasuun isaanuma mararee biyyaas sirree of taasifamanii birrii kana hunda kana dhoowwatan irra ani naaf kennu jedhee yaadetti nama malee yoo achi deemte hin bitatta dhubaa yoo deemte naan jedhani isaani daa amma itti bitattiin shaanxaa sana naa bitan iyyuu irraa hir'atti kan jedhan. Shaanxaas naan binnee birrii sochuma na dhoowwachuu barbaadanii shaanxaa isaanii moofaa tokko naa kennanii kan makkee duraa wajjiniin isa qabadhee deemee gara biiroo dhaqee gara biiroo itti luukii fi iskiriptoo natti kennee maqaa obboleessa keetee asirratti barreessinaa jedhe baay'een boo'ee manaa kana calqabe akkamitti bakka biiroo dhaqee naan jette jedhee baay'een boo'ee gaafa sana baay'ee jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf ilaalaa yaa obboloota koo. Karaa hedduudhaan miidhamanii isa hojjetanis immoo hin arganna jedhanii yommuu dafqa ofiittis dhabanii koo baay'ee namatti dhagahama. Hatiqqaattu malee otoo nan argadha jettee ifatamaa yaa'u gazaba isaaniitti ani dhugaadha moo maalan jedhanii namichi manirree ani otoon hojii keessan dhaabee akka waan dhiiga keessanii fi foon keessan nyaadhu natti fakkaata. Kanaaf dubbachuu dandeessu mirga keessanii waan barbaadan irratti karaa hojiitinii. Hin jedhaani maaliif nan argadha jedheeti nan yoo isaan lolanis hojii isaaniitti birrii isaaniitti waan ta'eef akka barbaadetti dubbachuu danda'u jedha garuu immoo gaafa guyyaa sana geessanii gaafa dafqoo ofii dhabdanis
baay'ee namatti dhagahama. Akka nama odoo kan hin bahin kaardii tokko guutuu siil ta'anii otoo gara maatii kee hin dubbisin, kafanuma tokko carkuma tokko illee otoo siilaatiin bijaamadhaan deemaan eessumayyuu, kafanan biyya afadhee fidadhee dhufeerree kaan mucaasi garanna jala gugubee kaan immoo haati manaa walitti qabdee fooqeen jira kan qoaxii kan jedhamu akka biyya keenyattis fooqeen jira achi keessa keessee bijaamadhaan deema. Garuu kan warree otoo naan qayyaran gazzabuma kiyyarree. Otoo naan kenne kaan inni gaggeessanii baay'een boo'ii gaafa sana otoo naan deebi'uun sokkee mi'aawu maqaa obboleessa kiyyaas barreessa itti kenne kan uumma jee salgaffaa lakkoofsa jee saddeettaffaa fixee jira. Yoo humna ammaa erganirre humnaan erginne biyya Beeruutti deemne gara Ameerikaatti deemne jedhu malee in jedha humnaaf hin kennine barree na dhoowwatanii kennu. Hamma ammaa garuu hamma guyyaa har'aa kanatti dhugaa dubbachuudhaaf inuma sagalee naan kaafi jechuudha namichaan ishii dhaguu yoo mataa kakaayiif hin beeku. Isheenis naa keessu abbaa ishii dirree du'e baga waaqayyo jabna siiviyaa kaa'u siiviyaa kennu jedhee sagalee kaa'ee ergame dubaayii kana galee dhaggeeffate ta'a ashaangulliitti fuula gubattuu naa ergite. Ani garuu baay'ee waan ani abbaa ishii kabajuu kan waaqayyo jabna siiviyaa kennu jedhee tinaan hoosii daqiiqaa shan akkas kaa'e fuula gubattuu ashaangulliitti naa ergite. Abbaa manaa garuu ijoollee sinuma na dubbisiisa. Ijoollee immoo baay'een jaalladha. Ijoollee isaanii baay'ee na jaallatu isaanii. Innas si ergina naan jedhe hamma ammaa garuu humnaan ergine biyya Ameerikaa deemin gara biyyaatti si erga malee humnaa hin qabu dorgituu na gaafattaa nutu anu ijoollee koo waan ittiin nyaachisu hin qabu naan jedha. Sagalee isaa ta'uu barbaada sheersi ni godhu ni danda'a. Sagalee isaa jechuudha kanan dileetti godhe jira kanan hin goones jira. Akkana jedha sana booda gara dubaayii kana imalee hin deemuyyuudha jedhee ture gaafa sana boolee gahee bakka erga birrii koo na dhoowwatanii oggaa gahee xumurachuudha moo yaa'u. Oggaa sadaffaa xumurachuudha jiru xixiqqoonnaa fi ture oggaa sana xumuradheetan gara biyya koo gara tikkeetti ambiraasii agubatu jedhee immoo yaadamuu micaan kaawwan dhiyeenbisee dubaayi kana keessaa umaanan beeku isa hin beeku dhiisii aman kaamnaa jedhee waaqayyo karaa siif baasee ammas deebitee achitti gubachuu barbaada lubbuu keetii baasuu danda'u dhiisii kootti birrii waaqayyo si eebbisa waaqayyo karaa sii qaba dhiisii naan jedhee gaafa sana bakka booliitti nattoree bakka inuman dhiisee bahe. Erga achii bahe iyyumnis rakkinnis hundumaa dhugaa dubbachuudhaaf akkuma nama kafana baafatee qullaadhuma qoshasha ofirraa baasee bahe sanattan waan hundumaa iyyuu kotota biyya Beeruut keessattan ofirraa baasee bahe dhugaa waaqa kennu waaqayyo maqaan isaa ulfaatu inuma hin bahe bakka maal akka man jedhe akkasitti inuma hin beeku yesuus garuu maqaan isaa ulfaatu waan ni gaafa nama yaadatu waan ni gaafa seenaa nama jijjiiruuf ka'u tokko namaaf kaasa. Ana immoo waaqayyo karaa sanaan ta'ee kadhata obboloota maraanatti ijoollee keessan darbee waaqayyo obboleessa kanarra lafa onaa irratti naa kenne nan beeku isa hin beeku nama tokko biraan barsiise tikkeetti kan arras boros viizaa guyyaa siksaatirree kan dhufe hamma kana hunda yoo ta'u nan dhufin har'as na didan jedhan namichi tikkeetti nama rammarsiisu didee koroonaan jedhan maaloo malkaamsi jalaa gubataa jedha ammas akkana otoo guyyaa takka nan dhufee nan uffatin. Baay'ee natti dadhabeetu guyyaa kana dhagee amma guyyaa har'aa kanatti irree dhugaa dubbachuudhaaf guyyaa tokko sagalee sana dhufkatee hin beeku akka obboleessatti na jajjabeessa karaa hundumaan iyyuu dubbii sagalee waaqayyo natti labsaa iddanaan dhagee waaqayyo baraaf jireenya isaa eebbisu abarraa jedhama nama waaqayyooti ani immoo hunduma caala immoo firee waldaa maraanaattati dhugaa. Kadhata obboloota maraanaatti atiinan iddana gahe waaqayyo maqaasaa ulfaatu balbala guddaanatti banee erganas darbee is immoo dhufeetu guyyaa sadii akkas coonaleedhaaf iyyaas hin jirti ishii bira turee tidan guyyaa lama immoo obboleessuma sana bira turee gaafa guyyaa shanaffaa meedisisii galee meedisii sana gaafa galu immoo barumsa barattu deemikaala deemtu jedhanii achi deemanii marfee kan waraannatan jiru waraqaa hidii baafachuudhaan koroonaadhaa barumsi baratan hin jiru barumsa akkamittiin akka hojjattu maal akka dandeessu madaamii kee akkamittiin akka baakkabdu meedisiis irratti piroosesii baay'ee qaba. Gaafa kana arguus achi keessa taa'ee namoonni ji'a 4-5 ta'anii jiru meedisiisii kana keessa jechuudha. Meedisiisii nama gara manuutii galii kanarratti inni achi keessa gaafa taa'u namoonni baay'een hin bo'u maaliif bo'u. Ijoollee keenyarraa baane daabboota akka binnaaf jennee odoo daabboota akka isaan bituu asitti ruuzii nyaanna ofiidhaa gadi nu baasanii koroonaan ammoo baasan kifli tokko kifli tokkotti irra darbuu hin danda'amu asitti akka mana hidhaatitti teenyee jirra jenne
baayyee isaanii immoo gaafan kanas argu baayyee abdii kutate ergan dubaa keessa galees baayyee abdii kutate yaa Waaqayyo biyya sana keessaa baastee nan mana Yesus. Waaqayyoof wanti dadhabame tokkotillee hin jiru. Waaqayyo saala hundumaa keessatti si gargaare maqaansaa kan eebbifame haa ta'u. Beekii yaada kee ittuma nuuf ofii isin jenna. Keessummaa keenyaa gaggeeffattoota hordoftoota qophii addaa keenyaa ammallee turtiin keessaan hanga xumuraatti nu waliin haa ta'u isiniin jenna. Ishii masii kun gootaa si haa eebbisu. Sana booda kaa iddoo sanatti namoota argee ansi immoo ergan adda sanatti galee guyyaa sadii guyyaa shan akkasirra hin goone. Namoonni baay'een immoo bakka gadi ba'uu hin danda'amanii achuma kibiriidha kibiriitti irra deddeemuu hin danda'amu koroona jedhanii kibiriidhuma tokkichatti achuma keessa taa'u jechuudha. Kibirii argaa ofiirraa gadi bu'anii wal hafataa ammallee kibirii sana keessaa gadi ba'uu hin danda'amuun dhorkaadha. Kaameraan gaxxabamee jira waan ta'eef ittiin hordofanii dhufanii torii waan ta'eef kana gaafa laalu bakka hedduu kan caalu hidhaa guddaa tasseen mana hidhaa tan galee yaa Waaqayyo. Sana keessaa baheera afaan koo hiikkadhe siin galateeffadha iddoo naaf laadhu jedhee uffee gadda sana keessaa sikikii sana keessaa baheera gaafan jedhu ittuma kan caalutti galii kan jedhu baay'een bakka nan sodaadhe si nan nahisi abdiin kutadhe si otoo nan gara biyya koollee galee raadhe kanan jedhu maaliif paaspoortii nurraa fuudhame waan ta'eef giddeeta kontiraataa amma ji'a moggalamaa fixattee moggalamaa booda galtu malee. Erga paaspoortiin keessanii kenname galuu hin dandeessan jedhani. Yoommoo paaspoortii keessanii hin kennanne yoo ta'e immoo duraan galuu qabdu turtan malee paaspoortii oggaa fixin immoo yoo galtan biyya kanatti irra as deebitanii deebi'uu hin dandeessani. Akka seera kanaatti jettee mucayyoon gaafa olluu seessistu isaan kana hundumaa gaafan argu bakka baay'een nahee maalifi waalaa manatti ta'e sana keessaa bahee bakka. Waaqayyoon nan galateeffadha gaafan jedhus immoo hedduu mana hidhaatti seeni kanan jedhu baay'een birradhe baay'een bo'ee gara mucaattis dawwalee gaafani maaliif iddoo waan keesse maaliif jedhee gaafa mucaattis nan bo'ee jechuudha maaliif kan kan keecha galee maaliif iddoo waan keesse jedhee gaafan isa gaafadhu yaa malkaamnaan jedhee obsi Waaqayyoo sana keessaa hosii baasanii sabni Israa'elii duubanni loltoota Fariyoon gaafa arganii fuulduraan immoo galaana diimaa immoo arganii baay'ee birratanii baay'ee sodaatanii baay'ee bo'anii akkamittiin baana jedhanii mana dhabanii fala dhabanii Waaqayyo garuu gadi qeetti galaana sana qaxxaamursiisee Waaqayyo immoo sana keessaa hosii baase as keessaa immoo hosii baasuu dadhabaa hin carroomtaa obsii eeggadhu Waaqayyoon obsii malkaam akkas hin jedhini. Isaanii si himuutti ati immoo isaan miti Waaqayyo karaa si'u sababeeffatee isaan furuu danda'a naan jeeni jajjabeesse. Ishi jedheen kan yaa'u deddeemuu hin danda'u hojiin tokko hin jiru ta'aniituma nyaachuudhuma soomnan kadhadhe soomuuf kadhannaadhaan Waaqayyoodhaan nan kadhadhe maaliifi reesiidhuma kadhataa turre gara waldaa maranaatti Yesuusitti dabarsu nan affare hammas akkana ta'e rakkina kana kan hin munudeessu namni na taazabaa kanan jedhu lafuma sana taa'e. Bo'ee gara Waaqayyootti yemmuu na kadhadhu kiliippis waraabee fixee demokaalas deemee yaa ta'uyyuu malee aayidiin kiyyanaa harka hin geenye paaspoortiin koo isaan harka jira. Kan hundumayyuu barumsis hin jira kan baratanii barumsanis baradhee gaafa guyyaa 10 guuteera achi keessa guyyaa 10 guuteera. Gaafa guyyaa 11 guuteera gaafa guyyaa 11 galgala qadaamee ture jechuudha qadaamee ture. Galgala zoomii poostar ximootoos kan jedhamu ijoollee baay'een hin beektu feesbuukii jalaanii isa wajjin zoomii galgala nan hirmaadha hadaarii nan bulaa guyyaa guyyaas nan kadhadha soomuuf kadhataan Waaqayyootti baay'een gugumee bo'ee bakka maalifanii ittuu kan caalutti hangalee bakka nan dhibbadhe hundumtuu cinqate suuqillee akka nama gadi ba'anii kaardii bitachuullee hin qabnu si jamaris immoo biyya dubaa erga gallee haaradha waan ta'eef birri ittiin bitadhu sanarra hin qabu amma oggaa lamaatti paaspoortiin keessattiif hin kennamu giddeetadha waan ta'eef kontiraataa yoo galtan immoo asas deebi'uu hin dandeessanii kontiraataa kana fixan malee jedhan amma garuu jeejaan booda kana sarachuu hin danda'a yemmuu isaan haaraa waan ta'aniif akkasumas jedhanii turanii. Kana hundumaa oggaan argadhu bakka kan caalu manatti ta'e ittoo nan dukkanaa'e Waaqayyo immoo guddaadha inni ba'aa namarraa buusu inni hidhaa jallootaa namarraa hiikee gara dhifaatti nama baasu gara ulfinaatti nama gaggeessu maqaan isaa yaa ulfaatu dhugaa Waaqayyo guddaadha. Oduma sana kadhadhu gaafa qidaame sana galgala Waaqayyo sin baasa iddoo jirtu iddoo itti si jirtu sin baasa anatu si fura
si wajjin an jiraan sodaatine sababbi keetin dhaloota foonuu qabanaan jedhu ergaanaa darbee ture. Gaafa qidaame sana galgala baay'een booyee waaqayyoon galateeffadhee ture. Sa'aatii kudhanitti xumurame sa'aatii 11 akkasittan rafe jechuudha. Ogaa oormuu kan guyyaa ani nan rafe. La'aan gaara lafatti galgootan lafa taa'ee dhageeffadde. Sa'aatii 10 xumurame sa'aatii 11 sanitti yemmuu nan rafu gaafa guyyaa 12 lakkoofsisuutan jira medisii sana keessatti yaa'uka ID'n kiyya naaf hin xumuramne, paaspoortiin kiyya na arga hin jiru jechuudha. Garuu kana deeme marmara hundumaa xumuradhe, barumsas baradhe fixadhe. Garuu ID'n koo na arga hin geenye, waraqaan hundumtuu na arga hin geenye jechuudha. Mutu waraqaan harka kooturra hin jiru. Gaafa guyyaa 12 sana ani sa'aatii 11 rafe, sa'aatii 10 xumurre, sa'aatii 11 deemuu nan rafu. Ijoollee warra bukkee yaa'u hin ka'u sa'aatii tokkoo fi takkulitti immoo bilbilli miseejiin naa gale. Miseejiin gaafa namni tokko keessaa bahu miseejii namoota hundumaaf hin ergama jechuudha. Na miseejiin naa gale hojii deemtaa ka'inaan jedhan hirribaa na kaasanii shanxaa kee qopheeffadhu. Sa'aatii 7 fi takkulitti hin deemtaa shanxaa kee qopheeffadhu. Yaa'u ID'n kee hin baane garuu filatamteerta waan ta'eef viidiyoon kee gadi lakkeeffame filatamteerta waan ta'eef hojii deemta qophaa'inaan jedhanii baay'ee na jaabsiifadhe. Dhugaa baay'ee waaqayyoonis galateeffadhe. Maaliif achi keessaayyuu kan hangaleen ganaa guyyaa 11ffaa kiyya guyyaa 12ffaa lakkoofise barii 12ffaatti gareeffan tarkaanfadhe. Garuu namoonni ji'a sadii ji'a afur achi keessa ta'an odoo jiranu ana waaqayyo guyyaa amma sanatti achirraa na fure. Baay'een kadhachaa ture algaarree qabee tanaan namoota achi keessa jiran akka isaan hiikamanii akka waaqayyo gola sana seenee namoota achi keessa jiran kan akka isaan furu baay'een bu'ee waaqayyoon kadhachaa ture. Miimmin akka isaa jedhamti obboleettiin tokko irree waldaa maraanaa taa keessa turte ishee hojjiniin hin ka'anna turre irra dhagalgala na waaqayyo maqaan isaa yaa ulfaatu. Sana booda aan hojii gaafa sana odoo waraqaniin harkaan ga'een viidiyoon kee akkuma gadi lakkifameenan filatamee hojiinan eegalee. Ammaarraatti kennamu hojjettaa kan jira mana tokko gaafa galu ortodoksiidha. Isaanis yaa ta'uyyuu malee immoo biyya Beerutti dhufanii naa wal galuu hin dandeenye. Ijoollee qabu ijoollee isaaniitii fi ani walii galuu hin dandeenye. Baay'ee inni amala qabu jechuudha namaaf inni ajajamanii. Kanumarraa kan ka'e namichis immoo ijoollee ana rabiffanaa isaa ingiliffa baay'ee hin danda'u. Ijoolleen biyya Dubaayi kana keessatti immoo ingiliffa kan haasa'an irra barbaadu waan ta'eef ingiliffa kana sortuun barbaada arabiffarra kan jiran ana gara medisiisitti na deebisanii nama ingiliffa danda'u immoo gara isaanitti akka fudhatamu taasisanii medisiisittis immoo deebi'ee gaafa guyyaa sadi bulee gaafa guyyaa lammaffaarratti guyyaa sadi bulee gaafa guyyaa arfaffaarratti viidiyoon kee gadi lakkifame. Gaafa viidiyoon kee gadi lakkifamu immoo achiinis iddoo amma jiru kana. Gooftaa qabu baay'ee nama waaqayyoon sodaatanii waaqayyoon jaallatanii waaqayyoon kabajanii erga mana kana galeeffannu majjii 8ffaa ji'a 7ffaa lakkoofsiseera waaqayyo maqaan isaa yaa ulfaatu gooftaa qabu. Karaa hundumaa nu bakka gammadeeti nan jiraadha yemmuu nan kadhadhurre sagalee kee ol fuudhee kadhadhu naan jedhu. Isaan irree yaa'u chaarjii gizee hunda naqanii jimaata guyyaa tokko tokko hin deemu jechuudha. Jimaanni biyya kanatti akka biyya keenyatti sanbata yookaan immoo biyya biraatti sanbata raftiin jirutti biyya kanatti immoo jimaata raftiin hin jira. Gaafa jimaata kana rafti hin deemu jechuudha. Chaarjii san dhangana wajjiniin mana keessattis immoo galgalas ganamas yoo ijoolleenis rafan yoo mana barumsaatis deeman hin kadhatu na waamu akkuma ijoolleen hedduma ijoolleen teessuun taa'ee isaan wajjin hin kadhadha. Gooftan maqaasaa ulfaatu afuura kuuf mijataadha. Yaa'uka. Manni ormi ormumaa gadi of qabuun gaariidhumaa dhalootu gara hundumarratti of qoxxoba malee gara hundumaanuu hiikamee akkana fuulan waaqayyoon galateeffadhu waaqayyoon kadhadhu afuura kootanis foon kootanis iddoo nama jiru anaaf mijataadha. Kana namoota hin ta'in kan taasise immoo waaqayyo biyya beeru sana keessatti wangeelli koo na harkaa fuudhamee na harkaa dhokateera na harkaa kukkutanii jiru wangeela koo gimmaasha. Yaa ta'uyyuu malee waaqayyoon jabaadha guddaadha. Hojjadhees humna koo hin arganne ture. Foon koonis miidhamaan ture. Nyaatumaan irree karaa hundumaanuu biyya Beerutti bakka waan guddaatu narratti gaggeeffamaa ture. Amma kana jedhee kan dubbadhu
amma jilbi kuna lafu dirasi tigera iddala majir kuna timo fon kootinis ta'e afuura kootinis ta'e galiin argadhus ta'e galiin biyya beerutitti argadhu sana dachaa sadiin asitti argachaa jira. Jee tokko keessatti dachaa sadii gooftaan maqaasaa ulfaatu. Kana keessatti immoo nagaa guddaatu jira, tokkummaatu jira, jaalalatu jira. Waaqayyoonni kana godhe maqaansaa yaa ulfaatu. Baay'ee seen galateeffadha Waaqayyoon. Naa galateeffadha saba Waaqayyoon. Waaqayyo guddaadha, dhuguma Waaqayyo ol jala. Otoon waggaa sana akkuma badinaan jira sana maatiin kun badeera adda'e. Yoo kan ta'e erga durii tokko bu'ee yookaan immoo karaa hin taanerra deemee badeera ta'a. Qaana'ee Waaqayyoon immoo gaddisiiseera ta'a. Hin beeku waanan ta'u ture. Garuu lafuma sana dhaabbadhee gadi ba'eettu rakkina caalutti galee salphachuura. Rakkinuma kana kabalaadhuma kana nyaachaa. Karaa hundumaan ogi dirfamaatuma. Waaqayyo guyyaan afuritti naafuuf jedhee idduma sana obsee waan Waaqayyoon eeggadheef Waaqayyo immoo bojuudhaan na baase, ulfinaan na baase. Nabaasis immoo iddoo yaada isaana dhaabe maqaasaa ulfaatu. Isaan achitti karaa hundumaanuu gadi na qabee na raggatanii amma nama raggatanii walitti na raggatanii Waaqayyoon iddoo kanatti olla kaase maqaansaa yaa ulfaatu. Kaasas kaffalaa akkuma naan jedhe karaa hundumaanuu kaasaa naa kaffalaa jira. Iyyeesuus maqaansaa yaa ulfaatu. Hundumtu hafee nagaadhuma lafa jiraatuun filadha dheebodha ture. Waaqayyoon har'a nagaa naaf laate. Iddoon itti dhaabadhe isa galateeffadhu. Iddoon itti yeroo hundumaa qulqullummaan dura isaa deddeebi'u Waaqayyo iddoo kana isatu naaf mijeesse, isatu na wajjin ta'e. Ani firas hin qabu, lammiis hin qabu, obboleessa dhugaas hin qabu. Firri koo Yesuus duwwaadha. Hundumarraa sokkee ture. Gaafarra kadhe gaafan bo'e maaloo nama azzoosh naan jedhuun dhabe gaafa sana. Waaqayyo garuu hunduma gidduu dhaabatee naa lole. Idduma koo akkuma hin buqqaanitti gadi fageessee na dhaabe. Maqaansaa yaa ulfaatu. Otoo gadiinati qaata buqqee badi qaata dagatame Waaqayyo garuu harka isaatiin waan na dhaabeef harka isaatiin waan na kunuunseef guyyaa kana ga'eera. Waan immoo guyyaa kanaan na geesse immoo isatu beeka. Maqaansaa yaa ulfaatu. Eebbifama kabajaa argadha. Gooftaan koo kanuma caalaa ayyaana isaa isiniif haa baay'atu. Obsanii Waaqayyoon eeggachuun waan hundumarra caalaa rakkinni darbaa. Darbatamuun hin darba, lolli hin darba, dhukkubni hin darba, Waaqayyo garuu hin darbu. Rakkina keessattis nama wajjin jira, gammachuu keessattis nama wajjin jira Waaqayyo. Waan kophaa jiru nutti fakkaachuu danda'a garuu Waaqayyo nama wajjin jira. Gaafa namni baay'een nu bukkee jiru Waaqayyo daganne namarratti of ganna. Waaqayyo kanaaf namni biyya lafaa yookaan namni foonii akka galma nuun geenye, akka galaa nuun ceesisne, akka amma dhumaatti nu wajjin hin taane waan beekuuf Waaqayyo. Waan hundumayyuu bukkeedha kaasee ofii isaatiin wajjin ta'e galmaan nu ga'aa jira. Nu gargaaraa jira karaa hundumattu. Maqaansaa ulfaatu. Eebbifama kabajaa argadha. Gooftaan koo sinaa eebbisu. Mudaasin jaalatta keessi koo kanana beeyame olmaatee dagachuun danda'u fagoorraa situ asna waame birmaanaa atinaaf gootetu kadhaa koo dachaadhaan deebise aan akka calchine taare galata siif dabaayise fannoorraa naaf duukeetitu kadhaa koo dachaadhaan deebise aan akka calchine taare galata siif dabaayise. Maqaan Waaqayyo keenyaa kan eebbifameef kan kabajame haa ta'u, waan keenya waaqa nama qaanessu miti. Waaqayyo isa si gargaarii maqaan isaa bara hamma biraatti kan eebbifameef kan kabajame haa ta'u. Egaa dhaggeeffattootaa fi hordoftoota qophii addaa keenya hanga sa'aatii kanatti waan wajjin hin turtaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna. Torbee kutaa sadaffaa isaa yookaan xumura isaa isin biraan geenye kutaa lammaffaa isaa akkuma torbee kanaa waadaa isiniif galle kunuu guyyaa har'aa isin biraan geenye jirra. Egaa kana keessatti wantoota gaaffii lama sadii wantan obboleetti keenya gaafadhe dhaggeeffattoota keenyaafillee ifa guutuni jira. Torbee isin biraan geenye isiniin jenna. Akkasuma sarara keessaa wanta gaaffii isinitti ta'e waan akkasinuu gaafa dhusanarratti akkam ta'e wanta jettan yoo jiraate sarara keessaa na quunnamuu dandeessu kutaa xumuraasaa torbee isin biraan geenye waan ta'eef sa'aatii hanga kanaatti waan wajjiniin turtaniif maqaa dhaggeeffattoota hordoftoota qophii addaa keenyaani guddaa isin galateeffan qopheessituun sagantaa kanaa ana Masarat Maammuyyee sagalee waraabbiin shuree lammii nu waliin jirti. Keessummaa keenya akkuma beektan Malkaam Warquuti eebbifamaa isiniin.